bashannanaa jirra jaartii teena wajjin warra jaartii qabdan deemaa bashannana. Maafrukutta kaadara rabbi maal siin jettee mucaan maal siin jettee adara rabbi siinoon akka kanaa si agaccau yoon jedhe abaarsa amma. Kogari sauya taako ajala bati kena jala gade meti jamu wana tiyita maini yema fala kajala fireni gala kisu fireni gala kisu ise satti gala kisu sirra baabod awiya gadisi sunjara mati ante makira Orotaa kan qaldi jechuudha mana murtii keessatti nama duuti itti faradame yookaan nama duuti itti murtaa akka inni ta'u agartanii beektu je keessanii tokko gochuun dandeenyu garuu nama ajjeefamuudha kee ilaaluun baay'ee garaa namatti jabaata rabbumaan nuun jedhee isin obboleessa barakas hayawaanni walii laaftu keessatti nu garaa walitti jabaannee jira dhugaa waan fagoo dhiyeessa obbolummaa Orotaa gaaffii tokko ittiin isin gaafadhaa gaaffii kaardii birrii 100 nama shallamsiisu nama 2 shallama ammoo Gaafichi maayini viidiyootti kana qofa laaltanii na deebistu. Rakkinni qalameetti kana maayini. Qalameetti rakkinni si maayini. Baricha laalaatiin na deebistu. Marata chisela keessan turre beektu miti erga keessa ture. Erga keessa ture maratachi. Amma giseen walitti galu akkasiin naate ilaala. Fuula si agartanii akkasiin itti naate. Achumaan lamuu qabeera gadhiisuudhaafi Wayo morma si kabera bakka lubbuun itti dhufnaan ciniinuu jalqabde isinis Namichi ni dhaabatee viidiyoo kaasu kuni qoy maaf irraan dhowu harkas yooti harka maaf odhu qoy jarri qalameen harka maaf ooti Iga qofataati itti immoo shi haa ta'u marratachi gadhiisee jira isin garuu harkisii ammallee achi keessaa hin baane maaliif amalaqa malee namni beeku gaaffii kanan deebisa Tottoob onkeellee oosa kan keenyaa caala edhime naafa jedhani malee naafa jedhani malee naaf hawwaatani malee maalan godha namni na hawwaatu hin jiru inni eegna sira dhufanii waan inni ta'u walii wajjin ilaallaati Hasamaan dhufa. Loosha Hidhagaayila. Loosha Baga geessanii. Loosha Misirroon lama. ati mee hawwisoo keessa turte ati
Oi bogaafii kana maaf gaafata inni eessa silumaansa dhiisaa jarri kun nuun tola nu dhiisaa waa'ee keenya qorachuu dhufanii jechuun ergasii jarri xaaliyaanaas dhufanii biyya kana keessa dhufanii waadanuu furatanii ba'anii jedheetanii jara kana amanuun hin jabaata. Oromiffaa dubbateedhaaf isin Firaan seenaasin namni jaallatamoo kabajamoo sin jedhaa jira taanaan si gannazuudhaaf. Namni jaallatamoo kabajamoo jedhamaa jirta taanaan gannazamaa jirta awwaalamuudhaaf. Akkasii haa ta'u hin eegna rakkina hin qabu. Nufa hin eegna. Tokko taa'ee tokko nyaatu wal gaggalaafata taati. Har'aa wal gaggalaafanne. Maali haa gurbaan kee oon ture? Inuma enne nufa ta'a. Inuma enne obsaan aannan goromsaa dhugaran. Dhugaadha. Mammaaksas beektaa? Mammaaksas beektaa gurbaa? Kunoo aannuuf hin tolanuu sinin jedhen jira. Mammaaksi keenya hatameera kunoo. Mammaaksi keenya hatameera kunoo ani sinin hin jenneen. Kanaan Kam? Dursitanii wal argitanii? maarree Ani waan sirumu isaaf bilbilee wajjin haasaa tureeni. Bilbilee si arginaa jechaan ture. Waa'ee kee haasaa ture. akkuma tasaa wal argine karaa irratti argeeni dhaabadhee manii waan wajjin haasa'u walii galuu dadhabeen si eegaara. Si ajaa'iba. Waa'ee dhuma kee qofa haasaa. Dhugaadhaa. Waa'ee dhuma kee kam you love him here. Waan si ajaa'iba maal naan jedhe si. Mucichi akkam amala gaarii qaba. Baay'ee. Akka hiriyaa gaarii qabda ati. Baay'ee. Dhiisi. Nafaasiin jedhee. Dhiisi danuun haasa'ina daraaramti. Na jaallatu. Maaliif? Warri adiini waan isaan beekon. Ani amma na fudhatu jedheen sodaadha amma karaarra eeggachaan deema. Warri na fudhatanii deemu jedheen sodaadha. Hojicha immoo gana caalaatti walii wajjin hojjenna jedhee waan yaadeef innis milkaa'ee mayyaada. Baay'ee gaarii. Baay'ee gaarii. Maalirra geesseree xumuratte? Yeroo darbee sana moo? Xumuramee rachuu dandeessa. Xumuramee rachuu dandeessa garuu maaltu ta'e xiqqoo birriitu hanqaate. Birrii 5,000 kan biraa barbaade biiroo isaaniitu lammaffaa cufamee lammata deebi'ee yeroo naqu kan biraa birrii 5,000 dabaliitii walumatti dabalii fudhadhuu jedhan isa bira immoo doolaara jira miti ree. Ani immoo si gaafachuun sodaadha. Nan saalfadhe maaliifi yoon si gaafadhe naa kennita si rakkisuu ta'an immoo 5,000 si gaafadhe 10,000 naa laatta. Si rakkisu jedhee dhiisin jedhe isaanis dhiisin jedhe. Akka kana gizeeti Ingiliffaa he is him jettu kana itu jarri si dhagaanii murtii du'aa sitti murteessu sila. Baguma as keessatti akkas jette baguma biyya nagaa qabdu keessatti akkas jette asmaatii kana laalaa asmaatiidha asmaatii kana laalaa asmaatiidha. Gurbaana nam tokko na shawwadeen beeku hadhareef na shawwadde ani ko har'a gizeetu na gate malee bishaaniin nama gaazexaa dhiquudhaan waa'ee koo sittiin himamne jechuudha har'a na shawwadde ati. አይዞሽ ገለቴ አይዞሽ በቃ አፍሪሶ ግንባታ አስማቲዳ ኧረ በስመ አብ ተሰቃየን የኔ እናት አንድ ጊዜ ከኪራንክ ወደ ፕሪያንካ ቾፕራ ማለት ጌት የኔ እናት ለውጥ ስር ነቀል ለውጥ መሰረታዊ ለውጥ ጎቴ ምን እናት አይ ሜካፕ dhiifama naa godhaan ijoollee meekaappii dibattu lamuu namanu ijoollee meekaappii dibattu dhiifama naa godhaa. wallahi sila danaazaan koo adda guyyaa meeqa la kana keessa bulee argama sila halaa kun biiriin kuni meetira 300 gadi fagaata meetira 300 meeqa lafa keessa gadi fagaata namichi tokko meema toora kana fuudhii meema toora kana naannessi ilaalii naan jennaanan naanna'u isaa ilaallaa jennaanan naannessu dhufe miidhameera jechuudha. Asumaanan shaa'edhaa dhufe bakka amma duwwaa jiru kan argaa jirtu miti mukatu ture muka gosa kanaatu bakka kana ture shaa'edhaa dhufe gizeen bakka kana jedhu naannessuudhaa jedhee mukki achumaan gadi naan kute achumaan kana qabee hafela wallahi laazim kana tarraa. Ati maalee gaajirta kaamma. Sila danaazaan koo guyyaa meeqa kana keessa bulee argama yaa jamaa bishaan isaa waan akka kana jedhalu miti inumaan argamu iyyuu danaazaan koo maaltu kana keessa gadi bu'ee na fuudha fila subhaanallah laazim. والله لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون جد ربي دورا نانسو بودا نانسو جد غيان قداغينان قدانغو مالي منم تو كدون دندو ارغتني والله لازم
akka kanatti rabbi na hambisee jechuudha. Takka akkaatti na hin beeku du'eeran seeyan wallaahi gizeennatii naan cabu du'eeran seeyan. Allah subhaanallah laazim. Kunoo sibiila mucucaataa kanatti irra yafe kunoo namicha faan karaatti affeelamu ajaa'iba rabbi. Akka kanatti hadha rabbi na hambisee kunoo mukki bakka kanaa gadi naa kutelaa jechuudha. Anuma fudhatee gadi sokkee boo mukkiin cabee bara. Muka cimaa seennu beerra jedhe muka irra kaa'amee jira wanticharra. Subhaanallah asirraa fuudhee qe'ee kana keessa raabsaa biiriin kun jechuudha. Akka kanatti rabbi nu hambisee jechuudha yaa jamaa. Ay miti amma maalii eegaa jirta achi? Nuyyuu sodaannee usatammaa achi dhaabattu. Rabbiin namaa eegu jechuudha malee wanta rinuu bakka isa nama ajjeesu qofa. Mana barumsaati. Hin baranna ka amma sa'aatiin barnootaati amma hin baranna. Sheemanus. Hin baranna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan daawwatu wattoota furdurtoota keenya kabajamtoota jara yamanii barsiistan mootuu dhaabbatanii eegallee kan itti fufnu ta'a. Eetu dhaabbatanii isin wajjin. Waa'ee wannaa ilaalla jechuudha waa'ee እሺ አዲስ አፋን ከዩ ኮይ ከታንጀሩ ደፊ አሰሽ ከበጃ ዶክተር አሪድ ደፊ አሰሽ ያዳ ስነራ ካንትኮ ኪያ ቆሲሱ ቆችም ታጅቱዳ ከስታ ዲዱ ሀናቱ ጅራ ጀቱ ኦኬ አባ jenne kana kanumaan jalqabna janqamaan si nyaatu jalqabna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna abaa jenne kana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan tarsiimoo hubanna tarsiiroon si nyaatu tarsiimoo noo miti tarsiimoo noo eessaa fiddeeti noon eessaa fiddeeti noon haasaa biraa keessa kun barumsa irra jira tarsiimoo hubanna muubaanaa miti hubanna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna aaba jennee kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna afaan oromootiin katabnee dubbisna aaba jennee kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan katabnee dubbisna. Okay, good. kanumaan itti fufi jajjabaadhu okay barachuu qabda afaan sirriitti afaan oromoo inshallah waa abshirati waa inshallah haftuu wayisitti barbaanna wata mana tolte waani rumanii moola masadii qaban wayi si barbaanna okay afaaniitu jennu waan biraas hinjiru isa afaanii yoo gaddiidha wanta akkasii hinjiru ijoollee keenyaas hinjiru achumatti 200. inni marfee haates inni sanga haates hattuudhuma jedhama miti. Okay, let me ilaalaa kan look for the one that is big. See this Isin one. makiinaa dhaabdee irraa haataa jirti. It's too small. Mucaa kaayee gurguruudha. Inni immoo ilaalaa isa. Isa ilaalaa. See here. Stay well now. Stay very well. Stay very well. Wayne namichi tokko immoo argeenika namni. Argeeniram. Nna. See here. Stand off. Maanni achi keessaa baastee makiinacha keessaa baastee deemtee gurguruudhaaf immoo maanni. Tokkittiin irraa biti jedheni. Just go tomorrow. Oh, come. Boren sirraa bitaa akkasii bor bittaa fudhu jedheni. Fudhu maatu safeerichumaan kenniteefi. Thank you. Das jedhenika. Akkasii waan dhabde nagarre ati waan dhabde nagarre gammadi kanatti. Waan akkasii faatu nu qunname gaa. Wanta akkasiitu nu qunname.
Meemeejar jaalalatti qalladanu viidiyoo kana lala. Jaarsi koona duuba du'eessi galee otoo walitti aara qabnu otoo walumatti illee naraaramin jiruma duniyaa hamma kanaacha inni du'uu san qofatu baay'ee na qoccee malee ani immoo rankaayyee kasaani alhamdulillah hamma danda'utti moggaa dhaabbadheera. Wulillee na dhaabbadha bakka waa taanitti. Jaarsa kee isatu si gale moo situ gale dura osoo inni lubbuun jiru? Dura anatu dhiisee deeme malee lakkiinni uumaan balleessine wallahi. Amma hin gaabbiteere? Ara otuma inni jiru gaabbee ture inni isin fuune beekte waggaa 4 akkas ka adda turre hin fuune. Anitti deebi'us yaaleen ture maatii kootis na dhuunii dhukkuba waan ta'eef innis bakka kanuma waan natti aaree jiruuf nallee hin dubbisne. Ani immoo maatii kooti wallahi guyyaa inni guyyaa 4 immoo akkasni hafee ummanti afaan argee abbaa kiyya bira jirti si galee xalaba ciibsanii xalaba keessa nama qabbanti dheedhamitiire. Achuma bakka ani maatii kootiin na dhiiraa bulchiileen bulchiinilleen tokkuma kanaafuu waan natti balleessin qabu kana yoo gaafa isin fayyitanii biyyatti galtanitti walitti nu araarsitan bareeda jedhee mari'adheen gaafan ture achirraa guyyaa 3 gaafa bule du'ee isaan dhage. Nama yeroo kamiin akka dhabdanu hin beektan nama kanatti yeroo jiru hin qalladina. Nama sin jaallataa jiru keessattuu akka hin dhabne nama kamiinuu dhabuu keessa wayya nama sin jaallataa jiru dhabuu jechuun baay'ee jabaata. Rakkinni keenya inni guddaan maa inni beektu nu nama jaallannu hordofna malee nama nu jaallatu hin barbaannu. Kana kan rakkina fidaa jiru nama sin jaallatutu jiru nama sin hin jaallanne irratti deemtanii rarraatu. So waan kana amala akkasii kana dhiisuu qabna isin jedha sagantaan irraaf qabanne kanuma fakkaata sagantaa biraataan walitti deebinutti jechuudha. Kottaa mi'aal tokko as jedha.